Gurbaa koostar koostarti moo maaree balaa yaa'ii san Riyaad irratti hin godha je'e iida iida soomanaa sababaa godhachuun silaa nu dura ayyaana kanaaf kabajaa kennuun isa sanirra turte. Waan akkasii odoo amanni bal'aan numa jiruu iida iida soomana irratti iida furiinsa irratti fidanii waan san qabuun nulleef kabajaan kennine, nuti abboota isaatiif illee kabajaan kennine, ummata muslimaatillee kabajaan kennine, amantii islaamaa ta abbaan isaa irra dhalatee isa guddiseef illee kabajaan kennine. Waa laaluun gaarii ture. Deebisee rakkoo hawaasa keenyaa ta'uun hawaasi tokko lakkii maal bal mucaa kana deeggaruun tokko immoo bakka sanuun dhaqinaa jechuun wal afaan waan nama kaawu kana uumuun kana amma namni uume mucuma sanii irraa gaafatama. Akkanuma dhiifnee miidiyaa irratti hoggaa agarru hawaasa keenya ka wal afaan dhaabbatu bira dabrulleen nutti ulfaata. Nuti nama an nama tokko deeggaruu fi balaaleffachullee miti. Laakiin namni hogga waa dalagu waa laaluu qaba. Akkamitti namni islaama keessa dhalate, islaama keessa guddate, ufillee muslima guyyaa ayyaana guddaa kanarratti waan hawaasni isaa kunuu itti waliin galin Keessaahu guyyaa ayyaana irratti fiduu jechuun dogoggoralleen ta'uu ni mala, wallaalalleen ta'uu ni mala, miizaana waan sani kennuu dhabullee ta'uu ni mala. Ammoo amma waan uummanni keenya miidiyaa irraa wacuu taate jechuudha. Namni hundi waan sana achi dhaaba. Ayyaana deemaa jirra. Nagayaan uummanni Islaamaa ayyaana isaa akka ayyaaneffatu dhaamsa hanga kana akka abbaa tokkotti akka nama waan namni wanni hawaasaa isa yaachiftuu tokkotti dhaamsa hanga kana baga itti isiniin gahe tana wajjiin gurra buusuu Kabajaa barbaada. guyyaa kanaa namni eegu nuyi. Nagaya guyyaa kanallee namni eegu nuyi. Guyyaan kun akka hin fokkanne akka bareedu namni taasisu nuyi. Abbaa ayyaana kanaati nuti. Wahuma fedhellee ta'u akkaataa fedhellee ta'u karaa hogga deemnus hoggaa gallus hoggaa dhufnus kabajaan deemaa, naamusaan deemaa, takbiirtaa godhaa deemaa. Namoonni ayyaanni kun isaaf ayyaana hin tahin hedduutu jira biyya tana magaalaa kophaan jirru. Nama guyyaan kun isaa ayyaana hin tahintu jira. Nama gammachuun akka amma si dhagayamtuu kun isatti hin dhagayamneetu jira. Ammoo guyyaan kun ayyaana Iidal Fixriiti, ummata Islaamaatu ayyaana qaba jechuu beeka, guyyaa san kabajaa kennaafi ulfina kennaaf. Akkan ammoo an gammadutti haa na wajji gammaduu jechuun waan fakkaatatillee nutis akkanuma ayyaanni biroo hogga jiru ayyaana san rakkoo hin qabnuufi ayyaanni sun ni godhama. Ammoo akkasitti wajji gammannee dhiichisuuf nutilleen hin goonu turre waan ufii hin goone namarraa hin barbaadan. Nuti hoggaa karaa yaanu namoonni tokko tokko dantuma malee taa'ee yoo ka buna dhugu dhufne boo tuuta akkamii as taata buna dhuydu Allahu Akbar yoo jenneen amasii galee Allahu Akbarii karaa jiraa beek. Allahu Akbariin takkanaa diiba Allahu Akbariin namaan hin jaan Allahu Akbar Rabbiin jaan. Namattis quban qaban jaarmayattis quban qaban wayittis quban laatan mana namattis quban laatan namattis quban laatan quba gama Rabbii yaatan Allahu Akbar ka jennuun Allaha. Allahu Akbariin ta nama hundaati. Allahu Akbariin labsii nagayaati, nageenyaati. Allahu Akbar jechuun irraa hin baaragan. Irraa hin baaraginaa jennaan warra magaalaa jirus. Allahu Akbar jechuun hogga gammannee jenna malee hogga lolaatiimi, hogga rifanneemi. Hoggaa gammannee jenna malee hogga aarresiimi ammas. Miskiina. Waan aaraniimi Allahu Akbariin. Hoggaa gammannee har'a guyyaa waan guyyaa gammachuu ta'eef Allahu Akbar jenna. Hogga waan nama gammachiisu garellee Allahu Akbar jenna. Allahu Akbar jechuun namtichi kun lolee yoo waa'uu danfee jechuudhaafi. Amma sii galee akkasitti haa fudhatu namni magaalaa jiru hundi akkasi beeka ayyaanni ka hundaati abbaatu nuyi malee ayyaanni ayyaana biyyaati ayyaana biyya Itoophiyaati jechuudha. Ka aalama guutuuti jechuudha. Kanaafuu insha Allah bifa kanaan dirree dhawaa bareechinaa iidas bareechinaa naamusni kabajaan tokko tokkoo namaa as seenurra jiraatu qaba. Walii ajajamuu wal dhaga'uun gamana deemaa yoo jedhan siquun saffiin gamanaan banaa yoo jedhan deemanii guutuun Wal dhaga'uun kun murteessaadha guyyaa iidaa keessatti. Akka isin agartan qophiin asii qophaawaa jiru kun akka dachiin amma salfii nooraa dibamee dhume kun akka bulchiinsa Dirre Dhawaatti akkasii mii Kadiroo? Akka bulchiinsa Dirre Dhawaatti ka dalagamaa jiru. Namni isin agartan ka asii waa hojjetaa jiru kun hundi isaa hojjettoota bulchiinsa Dirree Dhawaati. Ijoollonni asii kun ee amantaa ammaa ijoolleen tun ijoollee muslimaatii mii gariin siidaa jechuudha. Ee tola oolinsaaf dhufe ijoolleen kun ijoollee tola oolinsa dhuftee karaa adda addaatii dhuftee dirree tana akkanatti salfii bareechaa jirti jechuudha. Ayyaanni ka hundaa hogga jennu akkana. Tuutti as jirtu tun bulchiinsa Dire Dhawaa keessaa dameelee adda addaati tuutti tuni waliin ayyaana gariin muslimaa gariinis kiristaana ayyaana waliin guyyaan boru Iid al-Fixri jedhanii Waan isaanirraa eegamu godhaa jiran. Ayyaanni ka nama hundaati. Ayyaanni ka Itoophiyaa guutuuti. Warri tajaajilee immoo ayyaana kana geggeessu abbootiin ayyaanaa nuyi. Kanaafuu kabajaa eeynee, ulfina eeynee, nagaya eeynee ayyaanni iidaa boruu kun gammachuun akka adda galu taasisuun dhaamsa keenya. Waan har'a dirree tana dhufneefillee kana masgiida irraa baanee jechuudha. Masgiida irraa baanee ilaa dirree kanaa amma yeroo kana hoggaa dhufnu ummata keenyaan baga isiniin gahe jechaadha. Ayyaana boruu kana kabajaan akka dabarsinu walitti dhaammachuulleen keessa jira jechuudha. Kanaafuu ayyaanni kun ayyaana rakkataa keenya itti yaadannu, warra sababaa lolaatiin naannoo sarraa buqqa'e, yoo agabuu jiru, yoo sharaa jala jiru, akka haalli nuu mijjaawe hundatti warra wallorraa kaafnee rakkataa hunda akka bira dhaabbannu. Rabbi irraa wanni kadhannu, rakkoo ayyaana baranaa kana booda Rabbi akka rakkoo biyya teenya irraa dhaabu, lola akka Rabbi nurraa dhaabu, akka Rabbi nagaya nuu buusu, akka Rabbi nagayaan jiraatuu nuu buusu Rabbii keenya kadhanna. Namni bakka isaa qabeenya sarraa buqqa'e akka qabeenya isa deebu, namni ganda sarraa buqqa'e akka ganda isa deebu Rabbi akka nuu taasisu kadhannallee, kana hawwinallee. Irra deddeebinee Ciid Mubaarak, baga Rabbi isiniin gahe. Warra baranaa bara hegeree Rabbiin isiniif haa taasisu.